Akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota Oroo Computer School. Kun chaanaalii keessan kan ta'e Oroo Computer Schoolidha. Har'a immoo wantoota adda ta'e isiniif qabadhee dhufeen jirachuudha. Chaanaalii keenyaaf namoonni maatiin ta'in subscribe, like, share gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'a isiniin jedha. Kanumaani chaanaaliin keenya subscribera 602 nuuf galeetii jirachuudha. Gargaarsa keessaniin immoo kan kana oliyyuu hin deemna jechuudha. Kanaaf iyyuu namoonni maatii chaanaalii keenyaan taane subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa jechuudha. Saba guddaa waan taaneef miidiyaa guddaadha kan nu barbaachisu jechuudha. Kanaaf iyyuu chaanaalii keessan akkasiin 100,000 200,000 miiliyoona gashitan abdii guddaatiin qabachuudha. Har'a immoo kan isiniif qabadhee dhufee DV'n bara 2025 akkamidha, akkamitti guutamaa fi wantoota nu barbaachisan tokko tokkoon isaa isiniif qabadhee dhufeen jira jechuudha. Kanaaf iyyuu kana guutuudhaaf haala salphaadhaan bilbila keenyaan guutuu dandeenya jechuudha. Akkuma beekamu kanaan duras akka isinitti tuqaa 3 kanatti bu'aatii desktop site kan jettu kana raayitiitti godha. Kanaan booddee akka kan kootii kanaa isiniif ta'a jechuudha. Kallattumaadhaanii gara barnoota keenyaatti dabarraa. Asirratti dvprogram.state.gov jettanii liinkii isaanii kana itti guuttu jechuudha. Liinkii isaanii kana erga guuttanii booddee redirect gochuudhaan gara liinkii isaaniitti isin geessa. Hin eegna sekendii murtaa'e. Kanaaf iyyuu asirratti DV'n jalqabameetii jira jechuudha. Jechuun gaafa roobii gaafa 23 jalqabameera jechuudha. Kanaaf iyyuu asirratti maal gochuutii qabna. Please read the DV 2025 entry instruction carefully jedha. Asirratti entrants may be disqualified for not completing the entry form correctly or by submitting more than one entry. Maal isiniin jechaara asirratti tokko ol guutamuun qabu. Yeroo kamiyyuu carraa 2 3 argadhaa, carraa 3 4 argadhaa jettanii si'a 2 3 guutuu hin qabdan. Carraan keessan takkaadha waan ta'eef takkaama qofaa guutu jechuudha. Kanaaf iyyuu carraa keessan takkaa qofaa guutu. Asirratti footoo instructionii keessanii footoo DV'dhaaf ta'uu footoo square ta'ee 620 by 620 natti fakkaata. Example footoo isaa isiniif hin ka'a. Example footoo isaa sana bantanii ilaaluutii hin dandeessu jechuudha. Kanaaf iyyuu suuraan keenya akka inni nuun jedhetti ta'uu qaba. Suuraan keenya immoo kiiloobaaytii 240 gadi ta'uutii qaba jechuudha. Kiiloobaaytii 240 akkamitti goona jettan immoo Photoshopii fayyadamuu hin dandeessu. Photoshopii sanarratti garuu editiin hin eeyyamamu jechuudha. Kanaaf iyyuu Photoshopii fayyadamtanii resize gochuu hin dandeessu. Photoshopiin kan hin eeyyamameef resize gochuu qofaadhaafi malee akkasini editii gootaniif yookaan kalarii backgroundii jijjiiruun hin danda'amu. Bakka adii irratti ka'uutii qabdu malee backgroundii jijjiiramuutii hin qabachuudha. Footooni kanneen kana fakkaatanidha. Saayiziin footoo keenyaa akka kanaattidha kan ta'uu qabu. Fakkeenyaaf suuraan keenya suuraa akkasii ta'uu qaba. Acceptable visa photos kan jedhu footoon keenya backgroundiin isaa adii ta'uu qaba. Kolfuu hin qabnu. Kolfuu yoo dhiisne immoo sireesii ta'uu hin qabnu. Guutummaan guutuutti jechuudha. Footoo akkuma mattaawqiyaadhaaf kaanutti ka'uutii qabna jechuudha. Fakkeenyaaf akka kanaatti ka'uu qabna. Footoon keenya kalardii ta'uu qaba. Kanaafiyyuu shaadoon jiraachuu hin qabu. Shaadoo qabaateenaan hin ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf gara kanaatti yoo dhuftan suuraan shaadoo qabu, suuraan editii ta'e, suuraan maal ta'e fudhataman qabu jechuudha. Kanaafiyyuu suuraa shaadoo hin qabne adii qulqulluu ta'uu qaba. Suuraa daalachaa ta'uu hin qabu. Kanaafiyyuu akka kanaatti gochuutii qabdu jechuudha. Gilaasiin hin eeyyamamu. Gilaasiin isiniif hin eeyyamamu. Gilaasii godhattanii ka'uun sirrii miti. Asirratti saayiziin isaa immoo 2x2 ta'uu qaba. 51 millimeetrii ta'uu qaba jechuudha. Kara lamaaniin iyyuu kanaaf iyyuu faayil foormaatiin isaa immoo JPEG ta'uu qaba. Foormaatii at least 600 by 600 piikselii ta'uu qaba. Yoo xiqqaate immoo kiiloobaaytii 54 ta'uutii qabachuudha. Rizooluushinii isaa immoo akka kanaatti footoo quality ta'e acceptii kan ta'u without any visible pictures or print
dootiin tokko irra jiraachuu hin qabu, ediitii ta'uu hin qabu. Akka kanaattidha kan inni godhamu jechuudha. Digital alteration and retouching, footoo keessa retouch gochuu, cropping, kana gochuun tasuma hin eeyyamamu jechuudha. Kanaafiyyuu kana gochuuti hin qabdan jechuudha. Footoo keessan ediitii gochuu, fuula qulqulleessuu, maal gochuu hin eeyyamamu jechuudha. Asirratti wantoota hin eeyyamamnee fi wantoota eeyyamaman isiniif kaa'achuudha. Fakkeenyaaf warra amantii musliimaa ta'anii fi akka kanaattidha kan isaan gochuu qaban. Shariyaa isaanii akka kanaatti yoo godhan fudhatama qabachuudha. Baagiraawundiin keenya immoo baagiraawundiin dudduubaa adii ta'uu qaba. Shaadoo tokko malee without shaadoo adii ta'uu qabachuudha. Without texture and object or lines dudduuba isaa kan jiru waan tokko jiraachuu hin qabachuudha. Yoo ijoollee xixiqqoodha ta'e yoo akkam goonaa jechuu qabdu. Ijoollee xixiqqoodha yoo ta'es akka kanaatti kaa'uutii qabdu jechuudha. Dirqama wanti tokko dudduuba jiraachuu hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu kuni salphaadha. Wantoota isaan jedhan kana erga guuttaniin booddee apply gochuuti hin dandeessu jechuudha. Kana immoo apply gochuudhaaf akkamitti goonaa yoo jettanii dudduubatti deebiin isinitti agarsiisa. Asirratti bigan entry kan jedhu jira jechuudha. Isatti erga buutanii booddee redirect gochuudhaan gara keessaatti isin gashaa. Kanaafiyyuu hin eegdu jechuudha. Amma inni gara keessaatti isin gashutti sekendii muraasa fudhata. Sababni isaas namni baay'ee waan guutuuf biizii waan ta'uufi kanumaan immoo carraan gaarii kan ta'e biyyoonni tokko keessaatii qannasamaniiru jechuudha. Fakkeenyaaf warra akka Kanaadaa, warra akka Baangilaadesh, warra akka Awurooppaan kun keessaatii qannasamanii jiru waan ta'eef carraanii DV kana guunnee argachuun keenya kan bara 2023 irra baay'ee bal'aadha jechuudha. Kan bara 2023 barreen gaddaa jechuun bara 2024 sanuun guunne sanarraa baay'ee carraan keenya baay'ee bal'aadha jechuudha. Kanaaf yoo asirratti lakkoofsan asirratti isinii kenne kana guutuu 9x 3e6 isa kana guuttaniin booddee asirratti submit kan jedhu kanatti hin buutu jechuudha. Hin eegdu. Submit kan jedhu kanatti erga buutanii booddee appilikeeshinii sana isiniif fida jechuudha. Redirect godhee mana keessa nu seensisutti xiqqoo nu tursaa hin eegna. Kanaafiyyuu isa kana eeguu qabdu. Haala kanaan carraan keenya bal'aadha waan ta'eef wantootni nuun jedhe erga guunnee booddee carraan argachuun keenya baay'ee guddaadha. Fakkeenyaaf asirratti maqaa kee, maqaa abbaa kee guuttachuudha. First name, last name maqaa akaakayyuu kee, first name maqaa kee, middle name immoo maqaa abbaa kee jechuudha. Asirratti jendarii kee guuttaa ati dhiira moo durbadha. Isa kana guuttanii bira darbuu dandeessu. Birth of date, birthday kana guutuu, bara dhalootaa keessan akka biyya alaatti guutuu. Asirratti Itoophiyaan deettuu Girigooriyaan deettanii otoo sarchii gootanii isiniif fidachuudha. Gara Girigooriyaaniitti isiniif jijjiira. Asirratti immoo barsiitii biyyatti dhalattedha kanatti guutuu. Country stateii haala kanaan akka inni isiniin jedhetti guutuu qabdu jechuudha. Barsiitii only asirratti do not enter district, country, province, state and barsiitii kan inni isiniin jechaa jiru country qofaadha kan isin guuttan jechuudha. City, barsiitii bakka itti dhalattan city sana qofaadha kan isin guutuu qabdan jechuudha. Asirratti immoo country where you were born bakka itti dhalattan filattu jechuudha. Nuti Itoophiyaadha waan ta'eef Itoophiyaa filattu. Fakkeenyaaf asirratti Itoophiyaan as keessa jirti waan ta'eef Itoophiyaa filattu jechuudha. Asirratti immoo are you claiming eligibility based on the country where you were born? Wantoota kana kan erga dubbistanii booddee baay'ee salphaadha bakka link to photo instruction example sana fudhataniitu waan ta'eef footoo keessan akka sanaatti irra gashitu jechuudha. Kanaan booddee asirratti
Mailing address adreesii keessan guutuu adreesii keessa erga guutanii booddee asirratti country where you live today amma eessa keessa akka jiraachaa jirtan guutuu asirratti phone numberii bilbila keessan guutuu optionaliidha guutuu dhiisuu hin dandeessu asirratti emailii keessan guutuudha qabdu jechuudha asirratti sadarkaa barnoota keessanii fakkeenyaaf what is the highest level of education you have achieved as of today yeroo ammaa kana educationaliin keessa maalirra jira primary school only high school no degree high school degree vocational school some university courses university degree some graduate level course masters degree some doctoral level fi wantoota kanadha kan inni jiru jechuudha kanaafiyyuu isa kana erga guuttanii you must asirratti immoo kan isin hubachuu qabdan you must have a minimum of high school diploma yoo xiqqaate high school qabaachuu qabdu jechuudha isa kana qabaachuu qabdu asirratti what is your current marital status jechuun I'm married yoo fuuteetta yoo ta'e fuudheeraa hin fuune yoo ta'e hin fuune jettee guutuu qabda jechuudha fakkeenyaaf ani hin fuune waan ta'eef I'm married jedheen guutaa unmarriedidha kanaafiyyuu I'm married jechuun kan hin fuune jechuudha asirratti number of children kanallee hin guuttachuudha asirratti continue gaafeettu kallattumaadhaanii gara ittaanutti si dabarsaa kanaafiyyuu wanta baay'ee salphaadha akkasti guutuu hin dandeessu asirratti first name is your first name kaza kan maqaa abbaa kee ittaansee maqaa akaakayyuu kee immoo asirratti guuttaa kun maqaa akaakayyuudha kun maqaa keedha kun maqaa abbaa keedha jechuudha yoo barbaade dhiisuu dandeessa optionaalee kun jendarii keedha asirratti bara dhalatte akka Girigooriyaanii yookaan akka biyya alaattidha asirratti bakka itti dhalatte guuttaa kanaafiyyuu wanta baay'ee salphaadha waan ta'eef akka kanaatti guutaan isiniin jedha qarshii keessan deemtanii iddoo biraatti hin baasinaa kanaafuu haala salphaa kanaan guuttachuu dandeessu chaanaalii keessan kan ta'e kun Oro Computer Schoolidha subscribe like share gochuun dagatinaa galatoomaa guyyaa gaarii qabaadha yeroo taanu viidiyoo taanuun isiniif qabadhii dhufa viidiyoo isiniif hojjetamuu barbaadan hundasaa komentii jedhatinaa barreessuun dagatinaa like share gochuun dagatinaa galatoomaa